Bakka itti isin kuftan yaadanna keessootti gaddaa ilkaaniin seegnullee garaan keenya madaa. Imala irra jirraa madaan nun fayyinee galmaan keenya lubbuu kenninee. Galmaan hanqatu kaayyoon keessanii inni dhiigaaf lafeen nutti laattanii. Ibli guyyaa seenaa kaayyoo qabannee galmatti ceenaa. Kan alagaan qoqqooddee oliif gannu ariituu dhiigaan tokkummaa labsee jaalmagarsaa bariituu. Amantaaf kutaadhaan waliin qoodnu oromummaadhaaf baanee lakkiin baanu addaanii. Gargar hin facaanuu akka ilmaan bufaatti kiristaanaaf musliimni nu fixaa bakkatti. Heree tokkummaa sabaaf dhiigaaf lafee nu tubdanii addan baanu jechuun jaallan waliin dhumanii. Irbuu shinniigaan baanaa ibla 15 gaafa goonni Oromoo seenaa dalaganii. Of qofaaf hin jiraannu akka harreetti jedhanii dabarsan seenaa dhalootatti. Warri kaabaa fi kibbaa inni bahaaf lixaa. Oromoon tokkichuma addan baanu feetan nu fixaa. Mul'anni keessan fagoo eenyuu wallaalaa. Tokkummaa sabaaf wal wajjiin seentan boolla. Kaayyoon keessan qulqulluu eenyutu irraa maqaa. Daandii keessan qofaatu galmatti nuun dhaqaa. Jaallan tokkummaa wareegamtoonni haqaa. Isin Oromoo biraa hin qabdan seenaa raqaa. Si yaadachiisuu seenaa gaafa durii. Gaafa jaallan keenya bakkatti seenan qabrii. Qaama isaatii du'uu ani dandaheen sirbuu jedhanii ejjennoodhaan waliif seenanii irbuu. Imala qabsoo sabaaf karaa bu'anii jaallan 11 shiftaan dhumanii. Alagaan alugumaa kokkolfaa nama gantii soomaleetu nyaate goota gammoojjitti. Yeroo baay'een qabu maqaa kaafna garii. Beekaa bor akeeku jaalmagarsaa barii. Baay'ee qabna goototii muhee abdoof jaaligazuu bantii. Kan dhugaaf dhaabbate haqarraa hin goruu gadaa gammadaaf kan akka jaal kaarruu. Kaayyootu walitti hidhee addan baafne diinii faafamdooyyootiif jaalmarii galaanii. Lolchiisaa urjii lolaa jaalboruu gurmeessaa ni yaadanna jaalmoohiif kan akka jaalbattii urgeessaa. Isin yaadannaa baraan hin baddannu keessaa atis jirta onnee koo keessaa. Jaal Ifaa Raggaasaa. Goonni gootaa gadhee waamtus daboo sabaaf of kenne jaal Kamaal Hiboo. Jaallan goota yaadan kan akka abboomaaf jaal kaarruunis sabaaf laate morma. Goonni seenaan jiraataa dhaddachoo mul'ataaf Oromoo ta'uuf dhabne sooroo abdataa. Falmataaf irraanaa qacalee warra aarsaa lubbuu sabaaf kafalee. Jaalbilisee diidoo fakkii maaramee galmaan geenya daandii lafeen ijaarame. Qaxalee sabaa jaalayyaantu galmee seenaa irraahii baraan kaafamtu. Onnataa koo ni jirta onnee koo keessaa galatoomaa jaalshoddee burqaaf jaanjessaa. Gootota martinuu warri nuuf laattan dhiigaa kaayyoon galmaan keenya nu gaafattus wareegaa. Galaa gootaa goonni dhugaa soorataa goonni du'aa hin nyaatu jira ajjeesee nyaataa. Goonni lafa haqaa malee hin dhaqu lafa raqaa. Lugni sodaa lubbuuf mana ormaa ijaaruu dhaqa. Galatooma.